waa'ee mana qulqullummaa isa sadaffaa ijaaramuuf jedhuu fi dhufaatii Kiristoos lammaffaa dura guutamuu waldaa kiristaanaa wajjin walitti dhufeenya inni qabu ilaalla. Israa'eloonni seera isa Museedhaan karaa Waaqayyoo kenname har'ayyuu kan itti fayyadaman yoo ta'u, ilma Waaqayyoo isa ta'e Kiristoos Yesuus du'ee awwaalamee bultii sadaffaatti du'aa kaafame mirga abbaatti ol ba'ee kanatti isaan hin amanan. Isa macaafni qulqulluun Isaayyaas jedhu, kunoo durbi ni ulfoofti, ilmas ni deessi, maqaa isaa Amaanu'el jettee waamti kan jedhee moggaafame. Inni jedhu kuni isaan ganaa akka dhalatutti kan isaan yaadan yookiin akka isaan amananitti jechuudha. Masiin inni waggaa 2000 dura ture Gooftaa Yesuus Kiristoos dhufee kan mul'ate sun Masii dhugaa miti jedhanii ofii isaanii kan amanan. Inni garuu Masii isa sirrii ture. Kanaafidha Yohaannis boqonnaa 5:43 irraa ani maqaa abbaa kootiin nan dhufe, isin garuu ana hin simanne, kan biraan maqaa ofii isaatii yoo dhufe garuu isa simattu jedhee kan Gooftaa Yesuus Kiristoos dubbate sun isa isaan amma eegaa jiran Masii isa sobaati. Ergamaan Phaawulos raajii Isaayyaas waabeeffachuudhaan ergaa warra Roomee boqonnaa 9:27 irratti akkuma dubbatu, Isaayyaas immoo waa'ee Israa'eliitiif lakkoofsi ijoollee Israa'el akka cirracha galaanaa yoo baay'eetiyyuu isaan keessaa hambaa isaanii duwwaatu oola jedha. Kunis kan ta'u miixuu guddicha Yaaqoob waggaa 7 keessatti erga waldaan kiristaanaa butamtee warra Israa'el keessaa Gooftaa Yesuus Kiristoositti warra amananiiti. Akkuma beekamu Israa'eloonni Gibxii erga bahanii hanga mootii Daawit mootummaa isaa qabatutti Israa'eloonni mana qulqullummaa socho'aa yookiin immoo dukkaana keessatti kan taabonni Waaqayyoo kan iddoo bulmaata isaa godhatee kan ture jechuudha. Erga mootiin Daawit mana qulqullummaa kana ijaarsuudhaaf karoorsee yeroos akkas jechuudhaan kan inni yaada kaasee jechuudha. Ani mana bareedaa keessan jiraadha, taabonni Waaqayyoo garuu dukkaana keessa jira jedhee mana qulqullummaa ijaarsuudhaaf yeroo ka'etti Waaqayyoo raajii Yoonaataan ergee, ati nama dhiigni harka kee irra jiru waan ta'eef mana qulqullummaa naaf hin ijaartu, kan naaf ijaaru ilma kee isa si keessaa ba'u Salamoontu naaf ijaaraa jedheetu Waaqayyo karaa Yoonaataan isatti hima. Salamoon mucaan Daawitis ijaarsise manni qulqullummaa sun waggoota hedduudhaaf kan inni Israa'eloota akka mana qulqullummaa yookiin mana sagadaatti kan isaan gargaara. Manni qulqullummaa kunis mana qulqullummaa Salamoon tokkoffaa jedhamuutiin beekama. Waggaa 500 booda mootiin Baabiloon Israa'eloota irratti yeroo ka'u mana qulqullummaa kana isa tokkoffaa jechuudha barbadeessee meeshaalee hunduma akkasumallee taabota karaa Museedhaan kenname isa waggoota baay'ee booda Israa'el bukkee ga'e kan hundumaa barbadeessanii jechuudha. Manni qulqullummaa kana keessatti meeshaaleen hundi isaanii saamameera. Israa'eloonni waggaa 70 booda bittaa warra Baabiloonii jara yeroo ba'anitti Nehemiyaan fa'aa kan isaan deebi'anii Israa'eliitiin akka isheen hundooftu taasisan. Akkasuma manni qulqullummaa inni lammaffaa kan bakka Salamoon inni tokkoffaa ijaarsise bakka kan bu'u Nehemiyaa fa'aatiin ijaarsifame jechuudha. Amma kan Israa'eloonni waggaa 2000 booda kan isaan ijaarsuudhaaf deemanii mana qulqullummaa isa sadaffaati. Maaliif waggaa 2000 dura kan Gooftaa Yesuus Kiristoos dubbate Maatiyos boqonnaa 24 irratti dhagaan dhagaa irratti hin hafu hin diigamu kan jedhee raajii dubbateef Israa'el waggaa 2000 otoo mana qulqullummaa isa sadaffaa otoo hin ijaarsisiin hamoonaa gahaniiru. Israa'el erga hundooftee 1948 kaasee mana qulqullummaa isa sadaffaa kana ijaarsuudhaaf wantoota garaa garaa taasifameera. Innis Israa'el erga isheen hundooftee 1948 kaasee mana qulqullummaa isa sadaffaa kana ijaarsuudhaaf wantoonni rakkisaa ta'an waan jiraniif. Innis maalinni bakki isaan itti filatan yookiin mana qulqullummaa isa sadaffaa kana ijaarsuudhaaf ka'an kuni bakka sanarra kan jiru masjiida
Alaaskaa maskiid yookiin immoo masjiida kan warra musliimotaa bakka sana waan jiruuf isaaniif manni qulqullummaa kan ijaaramuu qabu achirra jedhanii waan yaadaniif. Maaliif bakkittiin sun bakka itti jalqaba manni qulqullummaa inni Salamoon ijaarsee bakka sanarra waan ta'eef. Kanaaf kaayyoo isaanii manni qulqullummaa waggaa hamma 2000 dura ijaarsiin turanii fi sababoota kana wajjin wal qabatu illee haa ta'u Israa'eloonni akka addunyaatti faffaca'anii waan turaniif 1948 deebi'anii gaafa ijaaramanii mana qulqullummaa sadaffaa kana achirratti dhaabuuf karoora qabu. Namoonni tokko tokko manni qulqullummaa inni lammaffaa bakka masjiida kana jalatti awwaalamee jira. Kanaaf qotamee akka inni jiruuf hin jiraanne haalaalamuu jedhu. Inni kaan immoo lakki manni qulqullummaa isa kana dhiifamee bakka biraatti haa ijaaramu kan jedhus yaadni ka'a. Karaa kamiinuu haa ijaaramu kun mallattoo gooftaa Yesuus Kiristoos dhufuunsaa ga'uusaa kan agarsiisu. Kiristaanotaaf immoo mallattoo yookiin milikkita dhufaatii gooftaa Yesuus Kiristoos ta'uusaa ifatti ilaaluun dirqama ta'a. Inni kan biraan immoo waa'ee milikkitni mana qulqullummaa inni sadaffaa ijaaramuuf jedhu kan agarsiisu seera lakkoofsa boqonnaa 19 lakkoofsa 1 irra kan jirudha. Innis kan ilaallatu waa'ee goromsa diimtuu wajjin kan wal qabatudha jechuudha. Manni qulqullummaan inni sadaffaa ijaarames otoo goromsi diimtuun kun hin argamin aarsaan dhiyaa tokko illee hin jiru. Innis seera lakkoofsaa boqonnaa 19 guutummaa isaa gaafa dubbifamu sirna aarsaa iddoo mana qulqullummaa keessatti raawwataa ture ta'uusaa kan agarsiisudha. Akka macaafni qulqulluun jedhutti seera lakkoofsaa boqonnaa 19 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa dubbisnu Waaqayyo amma immoo Musee fi Aaroniin kun waanta seerichi inni ani Waaqayyo abboome barbaadudha. Egaa goromsa diimtuu mudaa hin qabne kan waanjoon takkarree irra hin ga'in tokko akka isaan fidaniif Israa'elootatti himaa. Goromsa sana El'aazar lubichatti kenna. Isheen iddoo buufaticha keessaa alatti baafamte lubicha duratti haa gorra'amtu. Goromtittiinis ija keessaa duratti haa gubamtu. Gogaan ishee fi foon ishee, dhiigni ishee, mi'i garaa ishee haa gubamu jedheetu lakkoofsa 9 irratti immoo namni akka seeraatti qullaa ta'e immoo daaraa goromsitti haree iddoo buufata duuba isaa akka seeraatti qullaa ta'e keessatti haa naqu. Daaraan sunis bishaanitti qulleessan qopheessuudhaaf akka ta'u waldaa Israa'elittiif kaa'ama. Cubbuutti qulleessuuf ni ta'a jedha. Kana dhagaa kanii bara 2022 kanii goromsi diimtuun kun kan isheen argamte jechuudha. Waggaa naannoo 2000 as goromsi diimtuu kana argachuu hin dandeenye isaan. Maaliif mudaa qabdi yookiin immoo rifeensa kanii goromsa kana keessatti rifeensa tokko ishee keessatti yookiin adii biqilaa yookiin gurraacha biqilaa jechuudha. Tokkos rifeensi keessaatti adda ta'ee argamennaan hin kufaa jechuudha. Kanaafidha kan isaan argatanii Texas yookiin immoo Ameerikaa keessatti argatanii amma 5dha baay'inaan kan isaan jiranii qophaa'anii argamanii jiru jechuudha. Kun maal agarsiisa ree? Manni qulqullummaa kun qophii adda ta'e taasifamaa kan jiruudhaaf. Kanaaf dhagaa kanii taateen 2022 goromsi diimtuun kun argamuun illee manni qulqullummaa inni sadaffaa kun reedii akka ta'e agarsiisaa jechuudha. Ijaaramuu mana qulqullummaa isa sadaffaa kan Israa'el kun siyaasa addunyaa bakka lamatti hiree kan wal lolchiisaa jirudha. Innis lolli Googiif Maagog kan macaafa qulqulluu keessatti Hisqeel boqonnaa 38 barreeffamee kan jiru akka raawwatamuuf ta'a. Akkuma beekamu lolli Iraanii fi Israa'el gidduutti taasifamaa jiru waa'ee oomisha nuukileeraa Iraan akka dhaabduuf haa ta'uyyuu malee sadarkaan sodaa inni guddaan lolli Googiif Maagog kan macaafa qulqulluu keessatti kan barraa'e suni akka jalqabu sodaa waan jiruudhaaf. Lola kanarratti biyyoonni garaa kan hirmaatan yoo ta'u isaanis Raashiyaa, Chaayinaa, Iraan miseensota BRICS hundisaa garee tokko ta'uudhaan gareen lammaffaan immoo US, Israa'el, Ingiliz garee tokko ta'anii kan lola banan ta'aa jechuudha. Manni qulqullummaa inni sadaffaa kan warra Yihuudootaa yookiin Israa'el
ijaaramuudhaaf akka ta'e kan mul'isan wantoonni macaafni qulqulluun dubbatan baay'een isaa raawwatamuu wajjin wal qabatee iyyuu taateewwan addunyaan keessummeessaa jirtu keessaatii xiyyeeffannoo guddaa kan qabatee jiru waa'ee uummata Gaazaati jechuudha. Mootummaan Israa'el akkasumas mootummaan US yookiin Ameerikaa walii galteedhaan uummata Gaazaa naannoo sana jiran hunduma isaanii akka biyyoota kan biraatti akka isaan deeman yookiin immoo biyya isaanii gadhiisanii biyya kan biraa akka isaan galan gochuudha. Inni kun immoo Israa'eliif gammachuu guddaadha. Bakka sana kan qubatus illee Ameerikaa haa ta'u iyyuu malee bifa misooma wajjin wal qabatee haa dubbatan iyyuu malee isaan kaayyoon isaanii naannoo sana kana Middle East irratti siyaasa guddaa kan Israa'el fi Ameerikaa babal'isuudha waan ta'eef. Kun immoo carraa guddaa Israa'eliif baneera. Innis maal? Israa'el karaa hulaa galaanaa kan qarqara Bengeeroon kan galaana diimaatiin wal fakkaatu kan Suez Canal wajjin wal fakkaatu ijaaruudhaaf waan jettuudhaaf. Kun immoo ikoonoomii yookiin dinagdee kan Israa'el baay'ee waan guddisuudhaaf akka addunyaatti sadarkaa akka isheen qabaattu waan taasisuudhaaf. Kun gargaarsa kan ishee taasisuuf mana qulqullummaa sadaffaa baay'inaan jedhamti hojii isheen hojjechuu dandeessu irratti baay'ee kan ishee gargaaru ta'a. Kana immoo yeroo dhiyoo keessatti inni gooftaa Yesuus Kiristoos dubbate. Inni Maatewos boqonnaa 24:15 irratti egaa inni jibbisiisaan sun iddoo qulqullaa'aa xureessu sun inni Daani'el raajichi dubbatame suni iddoo qulqullaa'aa qabatee arguuf jirtu namni kana dubbisu haa hubatu inni jedhe sun hin raawwatama jechuudha. Kana jechuun antikirist inni jennu kani mormituu isa Kiristoos ta'e sana inni sobaa sun Yohaannis mul'atu Yohaannis boqonnaa 6:1 sun kiliik goote jalqabdi. Maal jechuudha? Hin mul'ata jechuudha. Inni mul'ate jechuun immoo addunyaan kun gara miixuu isa guddicha kan Yaaqoob dha'icha 21 ishee eeggataa jechuudha. Qulqulloonni Waaqayyoo dursa waan butamaniif cidha hoolichaa irratti waggaa 7 badhaasa isaanii akkasuma immoo cidha hoolichaa irratti kan hirmaatan ta'a. Waggaan 7 sun erga dhumee booda Iyesuus Kiristoos deebi'ee qulqullootaa fi akkasuma immoo ergamoota wajjin deebi'ee dhufa jechuudha. Kanaaf wantoonni amma addunyaan keessummeessaa jirtu kun baay'ee xiyyeeffannoo guddaa kan argatu ta'eera jechuudha. Ulfaadhaa galatooma.